yaadadha. Qaallicha kana yoo aangoo fiddan yoo dura bu'aa paartii tanaa godhuu teessan oppiidiyoollee ni baddi innillee ni bada biyyallee balleessee ifillee bada jecha sadeen kana jeesi gale. Gaafa namni gartee ijaa gurra dhabe addunyaan tun gartee hoggii ijoollee raffisu namni barnumaatu hoggii wal janaajanu hunda bar maarree abbichuu miitirkishoo abbichuu maqaasaati wal janaajanu eegale bar. Amma diyaaspooraan kun sartifikeeta dhaabbatee baafachuu jira duraan lammaa fi abiyyitti ilmaan isaa fixeeti amma maqaa jijjiiru jira jawaareetti sigale. Sigale. So jaawar gaafa nuti isa dura dhaabbannu anna yeroo hunda jaawarees yaaduma isaa duraan dhaabbachuu ture gaafa sitti yaannee yaadaa miti dhuguma. Inni isa arkee jira. Namichi guyyoo kana caalaa hidda gati hidhatee gaafa gartee paartii keessaahuu inni galini arkee jira jechuudha. Tana kireedita jaawariif dhibbatti. Anduraanii maan reejee anduraanii miitirkishoo jeen hin jirtu tana kireedita jaawar Maammadii kennamu qaba. Waa'een namicha kana osoon inni bar dura bu'aa paartii dhugaan siimaa dhageeffadhu haa. Osoon inni dura bu'aa paartii oppiidiyootuun ta'in oppiidiyoorra odiippaa dhufnee odiipparraa piippii dhufnee ber. Osoon oppiidiyoon dullattiin sun jirtuuti yoo qaallicha kana aangoo qabsiiftan yoo qaallicha kana aangoo fiddan ifiifillee ni baddan paartii teessanillee ni balleessa biyyallee ni balleessa boodarra ifiif badai akkasuma godhee sigale. Kireedita walii kennuun gaarii. So hayyoonni kun waan nutti iyyan dhageeffachuu dhabuu miidhaan isiin fiddu waan kanarraa barannee jechuudha. Dawoorii nuti ni qabsooyna rakkoon hin jiru. Fuulduraafillee sigale ni qabsooyna. Rakkoon takka hin jiru. Taqabsoo Oromoo faarayaa miti. Garuu waan dabartirraa waa barachuun gaariidha jechuufin isinii tuqee jechuudha. Gaafa san namichi kun dhufee qorannu malee hiinu gartee yaada mormina malee yaada qawween hin morminu jeeti waadaa seenee afaan banneenu hundi harka dha'uu turre jechuudha. Arra garuu waan inni keessa jiru laaltanii gartanii nama yaada fudhachuu hin dandeenye nama yaada keessummeessuu hin dandeenye nama hayyuu wajji hojjechuu hin dandeenye nama gartee faarsee bulaa qofa wadala qofa walii qabatee faarsee bulaa jechuu kana dubbii safaatatti hin fide sitti fakkaatin. Faarsee bulaa jechuu wadala nyaatu wadala bar duubni isaa wadala beeke faarsee bulaan fuula dura jechi jira malee wadala beeka. Wadala jechuun ka nyaatu ka dhugu ka iyyu ka gartee irruma fe'attee duubaan gaafii takkan qabu sigale gaafii takkan qabu yaada tokko dhiyeessuu hin danda'u sigale wadalli numa fe'amu numa cafaqamu numa iyyu bishaan dhugu irra fe'amu qofa jechuudha. Faarsee bulaa jechuun hiikaan isii beeki maanaa ayaatota kanaa yooniin keessa gabbu'ee sirritti si kan hin qulqulleessu taate wadala jechuudha. Wadala fe'amuu malee waa takka hin beekne yaada dhiheessuu hin dandeenye. Kayoo namni kun hin jiraan kayoo namni kun hin jiraanne ani hin jiraadhutti amanu. Sigale wadala akkasiiti jechuun faarsee bulaa jechuun akkanumatti hin fide sitti fakkaatin sheeyxaanaa soggiin itti yaadee fidu akkanumatti hin finne sheeyxaana jechuun nama dhiiga namaa dhugu nama dhiiga gannaquu jaalatu nama biyya diiguu jaalatu nama gartee maatii diiguu jaalatu kana maaltu isa madaala jeetiin laalee nama mariin feene nama yooni mari'anna jeen nama hidhu nama ajjeesu biyyarraa nama ari'u sigale hayyuu wajji dalaga yoo jaan gartee fuudhee nama biyyarraa nama ari'u kana maaltu isa madaala jeetiin taa'eetti afaan kaayyadhee kophaati sheeyxaanaa isa madaala jee maqaa sheeyxaana jiru moggaaseef jechuudha. So ana akkanuma maqaa namaa moggaasu lafaa ka'e. So faarsee bulaa kana oggi moggaasu akkanuma ka'e moggaafne jechuudha. Faarsee bulaa jechuun numa faarsita wadala gartee yoo inni nama jeese sirri yoo inni nama hidhee sirri yoo hiikee sirri melala guyyaa taayyuma fudhadhu gaafa taayyeen dura hidhamu wadallootiin isii faarsee bulaan tun maal jechuu ture santu seera baga hiite jechuu bar
Gafata yen gadifamo bagabate abichu kana sigale yo hides santu seera jan yo hides sigale wadalli baqa nyaatu dhugu watakka wanni yaadu jiru ufu yaasu qof sigale ogi baarrafet sanuma tuni farshodu ide garte naddo bunna beeti tan wali qabatte asumaan ufu yaasa bulti male watakka khaysin jirtu jechu wadalloota jechu dubni arsee bulaadha wadalloota jechuudha jechu sigale kanaaf guutingi example isi kenneetiin jira jechu gaafa inni nama hidhu baga santu seera jan gaafa inni ho akkana gaabbichu jan amma sooma presidentuma Somalia Hassan Sheikh Furadu gaafa dura marata qaallicha activisti janini bar Hassan Sheikh kan activisti janini sigali arabsani garte khana ango hun qabne khabiyya bulchuun dandeenye akkamitti garte Ethiopia jala dubbata wuy mitirki shojechuun turre gaafa inni dhufe abiyyi wajjiko akkanaga Hassan Sheikh goota keenya wadala jechuudha they don't have nothing mind matan qaban sigale matan qaban yaadun dandeen ifi yaada maddisiisun dandeen wadalloota jechuudha sigale farsee bulaa jechuuni kan isa wadala jechuudha sigale wadala fi amu male nyaachuu male dhuguu male ukhoyni isaa guutamnaaniif waa takka bu'aan qabne jechuudha so wadalloota irraa wanni isin eeydan takkalleen hin jirtu jechuudha yoo irra fe'achuu beeytan irra fe'addaa isinis aljaarra fe'adda sigale wadala numa fe'atan male wadala ragartee jireenya laayifi yaada wanni jaamu wanni barbaadan hin jirtu so namichi kun gaafa warri nuti warri yaada qabu isa jala yaanu sigale min jijjiirama jechuu turre jijjiirama gaafin Oromoo ni deebiti jenneeti garte itti caccabne akka beera ulmaa nama keessa baane mana teenye warrummaan arreessa garte abbichuu jee harkatu mukanaatu manatti uleen nutumuu ture makiinaati yoon dawlaa dura caccabsu mana nyaataa keessa hundatti nyaata nu dhorkuu turanii jechuudha meedhaapha maal nu waliin jechuu turre gaafa mari'annu keessaan maal jechuu ture mootummaa heera qabduutu yoo mootummaan heeraan dhaabbatte gaafii sabaa deebifti filmaata kana gaafachi dabarre gaafii Oromoo takka takka lakkooyne deebifnaan hun jechuu ture jechuu sheeytaanni kun afaan isaatiin sigale saniif akkasi jala dhumuu ture gaafa dubbii caffee keessatti taayee yisiisan dubbiin baduu garreeti bakka jennee ichirra dhaabbatte dubbiin nama waa galuuf dubbiin PPT fi teenya eega filmaata mo'an booda wadalloota uggiinni tarrifatu haay jijjiiramaan deemu hayyuuf irraa dhiibeeti wadala tarrifate haay kun jijjiiramaan deemu dura dhaabbachuu qabna jenneeti itti haanee dura dhaabbanne jechuudha so san share godhaa walii daddabarsa so ummanni keenya kana gartee ciniinnatee dura dhaabbachuu qaba tanaasoo keessatti itti dhufa amma ta'u obboleessa keenya Faisal Abdurrahman irratti hin deebi'u faarsee bulaa jee faarsee bulaa kan moggaase ana bakkaan an jirutti barbaada ana gaafadha faarsee bulaa ka isiniin jee ana ka gartee jecha addunyaarra hin jirre fidee isinin maxxanse akka isin gubattan akka isin farshoon isin baddu akka shalleen gartee isin boraafattanii irra ciiftan hundi isin baddu godhe ana maqaa faarsee bulaa isin moggaase miskiina maal gootanii rakkiftan faarsee bulaa yoo je afaaniin je hay mirgan qabu namni mirga dubbachuun qabu Trump asii arrabsaan jirani dimokiraasiidhaan nuti addunyaarraa tokkoffaa jechaan jirtani jijjiiramni dhufee dirreen siyaasaa bal'atte hay namni jecha faarsee bulaa obsuu dadhabe namni jecha faarsee bulaati jecha fuudhee nama hidhu akkamiin warra kursii isinirraa fudhachuu deemu paartiilee mormitoota ta kursii nuu qoodaa jettu ta aangoo nuu qoodaa jettu akkamiin walii galuu teeysan yaa Oromooti yemee dammaqite kullee ta'a dirreen siyaasaa bal'oodha dirreen siyaasaa bal'atte
mootummaa gartee dimokiraasiiti, mootummaa mariitti amanu, mootummaa yaada qabu, mootummaa gartee namni tokkollee nu malee yaadan qabu, paartii mormituu nu malee yaadan qabdu jaami shayxaanni mataa zanzanaa kun. Haya yoo yaada qabaatte namni gartee khomii sodaatu yaada maal qaba? Mee akkamiini Jawaar Mohammad dhufee nu wajji mari'achuu dide, Mararaa Guddinaa dhufee nu wajji mari'achuu dideen akkamitti isinirraa baati mee naayim? Marroo Dirribaa dhufee nu wajji mari'achuu dide, wabootu marii dide. Hay namni jecha kana bar woboon faana aangoo qooddanneeti biyya wajjin bulchine isiniin jechuu jirti. Bar kun namni faarsee buluma jee afaaniin muuziqaa jechuma 2 3 4 irra kan caalle sigale gitaara dhahee faarsu sirbuu tureemi. Namni jecha kanaa obsuu dadhabe kursii namaa qooduu kamitti obsa? Sigale mee kursii namaa qoodu, kursii addaan qooddachuu, aangoo qooddachuu akkamitti obsa? Asirra dhaabbadhaati gartee waan qaallichi kun tahe, waan sirni kun tahe madaaluun nama dhibduu jechuudha. Tatanaan faallaa immoo tatanaan faallaadha. Warra abbaa gadaa rashan, warri nama jeese heeratti hin dhiyaatu. Warra abbaa gadaa rashan immoo goota, jeena, leenca jaaniiti fuudhanii aangoo guddina kennaniif. Warra nama ukkaamsu teelee mootummaan to'attuuni dawwalanii maallaqa hangana baankii kanatti, baankii mootummaan to'attuun sigale baankii daldala Itoophiyaa tan mootummaan to'attuun, tan mootummaan itti gaafatamummaa qabduun maallaqa miskiinarraa guuranii intalaati mana barnootatti ergatte ukkaamsanii, nama magaalatti haajaa deemu takka haakima dhaquu deemu ukkaamsaniiti miliyoona hangana yoo nuu kennitan malee gad hin dhiifnu. Haya miliyoona hangana kun wali qabne harkanne isatti isinina baankii akkana akkaawuntii akkanarra nuu naqa. Sigale maali waliin jechuun jiran beeki telefoona mootummaan to'attu, mootummaa wanni finjuu shayxaanni kun to'atu waliin jechuun jiranii beeki. Sigale bakka inni irraa kan dhaabbatee kana juu yoo arkuu barbaadanne arkanii beeki. Sigale warri gartee kana daldala kana oofu, warri nama jeesu, warri mana namarra gubu, warri nama gudeedu tokko heeratti hin dhiyaatu jechuudha. Kana ma'aanaan ayatoota kanaa maal garsiifti? Waan kana gartee shayxaantichi kun duuba jiraachuu, yakka gurguddaa kana gartee shayxaantichi kun duuba jiraachuu sigale duuba jiraachuu argisiifti jechuudha. Namni keenya dammaqaa dhugaan isin himan. Qaallichi yakka gurguddaan amma isin lakkaa'e nama jeesuu, nama buqqisuu, abbaa gadaa rashanuu, manguddoo salphisuu sigale marii gartee sabaa sablammii iddutti gartee summii tufuu, warri dheengadda Finfinnee tattaa'ee Oromoo arrabsuu ture. Mee mootummaa Oromoo ifin jettu wanti tuni arra aangoon kennamtee fi Adaanechi wajji biyya bulchaan jedhani sigale ka isaan rakkisu gartee kanaa miti jechuudha. Nama miskiina gartee ifiifuu waggaa 16 hidhame ka bakka buluun qabne Faisal Abdurrahman jechuun sigale nama xiqqeenyarraa waraana bilisummaa Oromoo dabalame ka jijjiirama arra inni ittiin baacu kana jijjiirama arra marmeelonni farshoo kun gartee farshoo ittiin quufanii gartee Finfinnee keessaa akka gartee qotee bulaan oomisha galfatutti dhala Amaaraa kana gartee hoteela galfatu kana qotee haalli mijjatee fi maallaqa hunda dalagatee dhala albeergoo kana gartee akka qotee bulaan oomishu jiru kana jijjiirama inni akkatti taphatu jiru kana ka gartee dungoo ta'ee baqee sigale gaafa nuti dammaqin nu dammeessee ati Oromoodha jee gartee waboo wajjin xiyyitii dhaye sigale gaafa namni gartee faarsee bulu abadan faarseen bulu gaafiin Oromoota deebite hin jirtu
Oromoon gartee bilisoomtiin jirtu because waan gaafate beeka warra maqabsaa'oo tajee warra gandaalizimiif jala jaaree ijoollee gandummaa malee gandummaa biyyi deeggartu tana jalaa sheer gootu kana meelaala an qabsaawaan ture ammaarreen ture mee ati yoo qabsaawaa turte jaan gaafii tana dhiyeessaa mee ati yoo qabsaawaa turte gaafiin Oromoo maalii fi maal turte jaa gaafadhaame gaafii Oromoo tana hoggii inni si hime booda san keessaa mee gaafiin Oromoo tamtu deebi afaan Oromoo afaan federaalaa ta'e Finfinneen magaalaa guddittii Oromiyaa ta'e daangaa Oromiyaa kabajame Oromootu aangome sigale Oromoon aangomuun beeki namni afaan Oromoo dubbatu aangomuu miti beekadhu sirni Oromoo fakkaatu aangomuudha sigale wanni namni keenya beekuu qabu namni afaan Oromoo dubbatu intalti afaan Oromoo dubbatu takka gurbaan afaan Oromoo dubbatu aangoo qabachuu miti sirni Oromoo fakkaatu kan Oromoon hundi keessatti ifa arku Oromoon kiristaanaa waaqeffataa muslima keessatti ifa arku sigale akkanuma durriyyee barandarraa guurtee bara ganda abaluutu wanna qabate jedhanii narra duulanii jaajan shawaa hangomsi jedhanii narra duulanii bar maarree hangomsi deemaa walgahirra taa'eeti bashaashaa dhaqaa mana warra keenyaa laalaa faltiin dhaabbataa jaabar qaallichi faltiin sigale nuti wahii gartee bashaashaa yoo warqii godhe bar Oromiyaa warqii ta'e nuti rahanne sigale shawaa yoo warqii ta'e bar lammiitiyya foonkiyyaa warqii ta'e bar Arsiin Harargee Wallaggi Walloo yoo warqii ta'e bar qaama kiyyaa warqii ta'e sigale shawaan akkam keessa jirti gabbaatee galu jirti durriyyee gartee shawaa keessa dhalatte walitti qabee durriyyee gartee Harargee keessa dhalatte durriyyee Arsii keessa dhalatte Wallagga keessa dhalatte durriyyee gararraan guddan marmeelota farshoo walitti qabeeti sigale isini naangoo qabsiise tanaaf na qomatani maarree aboo aangoo teessan isinirraa fudhachuu deemani warra aangoo barbaaduutu nurra duulaa jira eeqa aangoo barbaadan aangoo sabaan fayyadan barbaadan aangoo sabaan tajaajilan barbaadan sigale so namicha akkatti Oromoo diigu jiru kanaatu yaada gartee yaada xiqqaa kana yaada faarsee bulaa jiru kana fudhachuu dadhabee Faisal fuudhee hidhaa galchee jechuudha warra gartee baankii Itoophiyaatiin akkumaan siyaasee kana si zarafu namni nama jeesu goota jaama yoo addatana dhufee mataa adda si facaase goota jaama sigale goota jaama amma dubbii tana fakkaattu poolisticha tokkootu birrii 200 gubboo fudhate jedhaniiti Finfinnee keessa mootummaan keenya qotannoodhaanii gartee hattuuf araaraman qabu jedha kan miliyeenaan sossoosu kagartee uummatarraa maallaqa qawwee isinii binna jedhanii walii qaban hunda fuudhee manaan jaarrate hoteelaan Ameerika bitate kun zoon aangoomee taa'uuti namicha qarshii 200 fudhate faarsee bulaan kun bar lubbuu fi wadalloota jaani waa takka yaada wanni tanaafin jaani faarsee bulaan kun jala taa'eeti poolisticha 200 jechuun barbuun siinii bunaa takka siin bittu bar kana fudhate zigal mootummaan keenya hattuuf araaraman qabuu jaan so waan akkanaati jechu waan sirna akkanaati jechu sirna kana gartee ati gana jijjiirama fidaa wallahi abiyyi aangorra jiru dhiisi abiyyi aangor lubbuun jiruuhu biyya san keessa jijjiiramni dhufuun ta'a an dhugaansi ganaadha jijjiiramni dhufaa gana Oromoo wal marihatti gana maarreen marihatti warri gartee Amaaraa fi Tigree fi Shaabiyaan mariyatanii nu gaddeemu jiranii hay barbo Amaaraa fi Tigreen bar wanni mariyataniif hoogganoota isaanii wal dhagayaa bar warra aangoo qabuutu bar qooda walii kaayee taa'ee wajjaasaa bar kun ammoo Oromoon akka wajjaasoitu dhiisi jaarsaa jaartiin akka wajjaasoitutti dhiisa qaallichi sheeyxaanni kun sigale qaallichi sheeyxaanni kun Oromoon sabni Oromoo hayyuun Oromoo beekaan Oromoo akka wajjaasau dhiisi sigale jaarsaa jaartiin akka wajjaasoitutti ni dhiisa ittiin dhiisu jechuudha
warri olii ol ta'ee dhufe bara hayyoota isaanii karaa banee fi ol ta'u jira bara.